yoo yaakkam jirtu nagaa keessanii jiruuf jireenyiin badhaadha. Ani nagaa kooti galata waaqayyoo haa ta'u Dibooraadha. Baga nagaadhaan deebitanii gara keemootuub chaanaalii dhuftanii namoonni chaanaalii kana afaaraa taatan sabiskiraayib godha. Keemootuub chaanaalii afaan oromoo barsiisuu irratti chaanaalii xiyyeeffatudha. Chaanaalii kanarratti afaan oromoo afaan amaariffaan afaan oromoo afaan ingiliffaan himoota guyyaa guyyaatti fayyadamnu hedduu ni argattu jechuudha. Baga nagaadhaan dhuftan. Har'a kanan qabadhee dhufee fuula kootiin fuula koo akkuma argaa jirtan kana namoota baay'eetu akkan qubee afaan oromoo irraa eegalee jalqaba irraa kaasee akkamittiin dogoggora qubee keenyaa eegnee barreessuu akka dandeenyu qubee afaan oromoo irraa kaasee akkan isin barsiisu baay'ee keessantu na gaafate. Kanaaf har'a qubee afaan oromoo irraa jalqabnaa jechuudha. Kun gabateen koo akkuma isin argitanii asumaan immoo tiktookii irratti yeroo hundumaa guyyaa guyyaan laayivii gabatee kanaa wajjin barannaa jechuudha. Namoonni tiktookii kun beekne keemootuuf jettanii seerchi yoo gootan ni argattu tiktookii irraa yookaan immoo tiichar diboora jettanii tiktookii irra yoo barbaadan na argattu guyyaa guyyaatti laayivii gallee akkamiin dogoggora qubee keenyaa eegnee qubeessuu akka dandeenyu walii wajjin barannaa jechuudha. Yeroo hundumaa tiktookii irratti akkasuma feesbuuk peejii keenyallee foloo gochuu hin dagatina hordofuu hin dagatina. Tole har'a qubee afaan oromoo irraa jalqabnaa jechuudha. Namoonni tiktookii irratti na wajjiniin barattan baay'een keessan ni beektu akkasuma salphaa akkasinii ta'uu nan beekaa akkasuma baay'een keessan immoo ni beektu akkasumaan qubeen afaan oromoo lakkoofsaan meeqa akkasaan ta'an yookaan immoo afaan oromoo keessatti qubeewwan nuti ittiin barreessinuu fi dubbisnu lakkoofsaan meeqadha. Meesinuu naa deebisaa dafaa ka'a. Afaan oromoo keessatti qubeen nuti ittiin barreessinuu fi dubbisnu lakkoofsaan 33. Afaan oromoo keessatti qubeen nuti ittiin barreessinuu fi dubbisnu abaacaadaa jenneen barreessinuu fi dubbisnu lakkoofsaan 33 jiru. Ammoo mallattoon tokko immoo jira. Mallattoon tokko akka qubee dubbifamaa afaan oromootti kan itti fayyadamnu tokko jira. Kun mallattoon kun hudhaa jedhamti. Mallattoo hudhaati. Mallattoo hudhaa kana akka dubbifamaa afaan oromootti itti fayyadamna. Qubeen garuu lakkoofsaan 33 jiru afaan oromoo keessa qubeen afaan oromoo jechuudha. Tole qubeewwan kanneen bakka lamatti qoonnee ilaalla. Qubeewwan afaan oromoo keessatti ittiin barreessinuu fi dubbisnu bakka lamatti qoonnee ilaalla. Maaliif maal jedhamu eenyu nunatti himu? Qubeewwan kunneen qubee dubbifamaa fi qubee dubbachiiftuu jedhamanii bakka lamatti qoodamu jechuudha. Qubee dubbifamaa fi qubee dubbachiiftuu jedhamu. Qubee dubbifamaa warri jedhaman lakkoofsaan meeqa akkasaan ta'an beektu? Afaan oromoo keessatti qubee dubbifamaa warri jedhaman lakkoofsaan meeqa akkasaan ta'an beektu? Lakkoofsaan 28. Dubbifamaa warri jedhaman lakkoofsaan 28 jiru jechuudha. Dubbachiiftuu warri jedhaman immoo lakkoofsaan meeqatu jiru? 5 jiru. Dubbachiiftuu warri jedhaman immoo lakkoofsaan 5 jiru. Ammammoo qubee afaan oromoo kana qubee dubbifamaa fi qubee dubbachiiftuu jennee bakka lamatti qoonneemi? Qubee dubbifamaa warri jedhaman immoo bakka lamatti qoodamu. Dubbifamaa qeenxee dachaa. Dubbifamaa qeenxee fi dubbifamaa dachaatu jiru afaan oromoo keessaa jechuudha. Tole dubbifamaa qeenxee warri jedhaman lakkoofsaan 21 jiru. Sirriitti na dhaggeeffadha. Dubbifamaa dachaa warri jedhaman immoo lakkoofsaan 7 jiru. Dubbifamaa qeenxeen 21 jiru. Dubbifamaa dachaan 7 jiru. Qeenxee jechuun maal jechuudha? Warreen akka baa tokko tokko ta'anii warra barreeffaman. Dachaa warri jedhaman immoo caa fi haan yeroo waliin dhufan qubee dachaa ta'uu jechuudha. Bakka kanatti fakkeenyaa fi caan kun iddoo kanatti qeenxee taate. Caa sagalee jettu nuu kenniti. Haan kun bakka kanatti haa qeenxeedha. Sagalee haa jedhamu nuu kenna. Bakka kana yoo dhufte garuu caa fi haan waliin yoo barreeffaman qubee maalii ta'u? Qubee dubbifamaa dachaa ta'u. Sagalee maal jedhamu nuu kenna? Caa haa osoo hin taane bakka kanatti sagalee caa jedhamu nuu kennu jechuudha. Kanaaf dubbifamaan afaan oromoo bakka lamatti qoodamu. Dubbifamaa qeenxee fi dubbifamaa dachaa jedhamu. Dubbifamaa qeenxee warri jedhaman 21 jiru lakkoofsaan. Dubbifamaa dachaa warri jedhaman immoo 7 jiru lakkoofsaan. Yeroo dubbattu suuta jedhii dubbadhu naan jettu baay'een keessanii yoo nariifadde dhiifama guddaa takka boqodha. Yeah.
amma sagale isaaniinis hin nageessisaa jechuudha. Sagale isaanii dubbifamaa qeenxee irra jira. Dubbifamaa qeenxeen yeroo sagaleeffaman dubbifamaa qeenxeen lakkoofsaan 21 dha jennee irra maaliif kanan kana isinitti maa jiru dursa namni dogoggora qubee eegee hima tokko barreessuudhaa fi qubee barreeffama sana keessatti argamu mallattoo isaanii fi sagalee isaanii waliin beekuu qaba. Kanaafi dursa mallattoolee kana qabachuu qabdu sammuu keessanitti sana booda sagalee akkamii uumu dubbifamaan kunii fi dubbachiiftuun kun walitti dhufanii akkamitti sagalee uumu isa jedhummoo kutaatti aanutti ilaalla walii wajjini. Kanaaf warroota kan akkamitti sammuu keenyatti qabachuu dandeenya? Ba, ca, da, fa, ga, ha, ja, ka, la, ma, na, pa, ka, ra, sa, ta, va, wa, ta, ya, za. Warroonni kun maalidha? Dubbifamaa qeenxee barreeffama afaan Oromoo keessatti nuti ittiin barreessinuu fi dubbisnudha jechuudha. Tole, ammammoo dubbifamaa dachaa warra jedhaman sagalee isaaniinis hin dhageessisa. Dubbifamaa dachaa isaanimmoo lakkoofsaan meeqadhaan isiniin jedhee dubbifamaa dachaa warri jedhaman lakkoofsaan 7 jiru. Mee sagalee isaanii ilaallu? Cha, dha, nya, sha, pa, tsa, ja. Isinii galeera. Warroonni kun dubbifamaa dachaa jedhamu qubee dachaa barreeffama afaan Oromoo keessatti argamanidha warri kun. Cha, dha, nya, sha, pa, tsa, ja. Tole, warroonni kun qubee dachaa jedhamu. Bakka kanammoo yoo dhuftan warroonni kun immoo maal jedhamu qubee dubbachiiftuu barreeffama afaan Oromoo keessatti argamanidha. Isaan immoo lakkoofsaan 5 warroonni kun baay'ee salphaadha. Nama hundumaatu beekaman. Tole, nama hundumaatu miti eeyyoo. Warroonni kun qubee dubbachiiftuudha. A, E, I, O, U 5 isaan. A, E, I, O, U jedhamu warroonni kun jechuudha. Erga akka kanattiin qubeewwan kanneen barree booda sagalee akkamitti uumuu? Qubeewwan kunneen walitti dhufanii maal uumu? Sagalee uumu. Sagaleewwan walitti dhufanii maal uumu? Jecha uumu. Jechoonni walitti dhufanii hima uumuu jechuudha. Akkaataa kanatti kan nuti hima dogoggora qubee keenyaa eegnee barreessuu kan nuti dandeenyu jechuudha. Kanaaf erga kana barree kutaatti aanutti qubeewwan kunneen akkamittiin sagalee uumu isa jedhu immoo ilaallaa jechuudha. Seera barreeffama afaan Oromoo keessatti qubee dubbifamaa warri jedhaman kun warri 28 kun sagalee hin qaban. Kana jechuun maal jechuudha? Qofaa isaanii dhaabbatanii dubbifamuu hin danda'an. Akka isaan dubbifaman, akka isaan sagalee godhatan kan godhan qubeewwan dubbachiiftuu warra kanadha jechuudha. Akkamittiin ta'uu danda'a kun kan jedhu immoo kutaa itti aanutti ilaallaa. Waanna waliin turtaniif ulfaadhaa, kabajamaa. Keemootuub chaanaal sheer godhaa. Namoonni haaraa taatan immoo sabiskiraayib godhaa. Yeroo taanutti haga walitti deebinutti ulfaadhaa, kabajamaa.